gartee jiruun jirullee eega addunyaarraa gale hatta duuti isaalleen bu'uura rakkoo hundee gartee rakkoo taatee jechuudha. Ni odeeffama nuti amma ogguun akkana jiru kana nama gartee namaaf ibiddaan namaa muruu jannataan namaa muruu nuti. Ilmi namaa tokko ibiddaan namaa muruu hin danda'u, jannataafillee namaa muruu hin danda'u jechuudha. Warra jannataa abalu jechuu hin danda'u, abalu warra adaabaa jechuullee hin danda'u. Hatta kaafiraan namni kun kufrii irra du'e jechuu hin danda'u. Eega du'e beekte malee. Eega inni yoo kufrii irra du'e akka Abaa Jahal, akka Abii Lahab ee kufrii irra du'an jettee beektaa jechuudha. Malee kaafira lubbuun keessa jirtuun abalu kufrii irra du'a jechuu hin dandeessu. Maaliif aakhira umrii isaa irratti Rabbiin deebisuu danda'a, khaatimaa tolchuu danda'a jechuudha. Alaa kulli haal nuti amma khaatimaa irraa dubbachuuf hin deemnu. Jaarsi kuni Haayile Sillaasee irraa kaaseetis numa adeessanii ammoo Dargii keessatti akka gaarii beekan jechuudha. Mootummaan maxxaneetuma Islaama hin fayyadu, Musliima Itoophiyaa hin fayyadu, ni miidha jechuudha. Jiruu isaa keessatti gartee ni miidha. Ummata gartee Islaamaa kana miidha jaanii haasawan. Mootummaan maxxanee jechuudha. Gaafa Dargiitiis. Akkanuma mootummaa keessa deddeemaa jechuudha. Gaafa Ihaadeegis akkasumatti mootummaan maxxanee waan hawaasa miidha, waan sunnaa ergamaa goytaa miidha, warra tawxiidaa, warra laa ilaaha illallah kana kana miidha jechuudha. Hin fadhu waan kana inni namni barbaadu madhaba biraatiin deema. Madhabni madhaba jechuun karaa karaan inni deemuun islaamummaa himatu malee madhaba biraati waan biraati oofataa jechuudha. Suufiyyaa ta'ee waan biraa ta'ee Allahu aclam wanni inni oofu jechuudha. Duuba namni gariidha nama dhiba. Amma qabrii isaa fuudhaniiti qubbii irra ijaaranii namarraa adda godhan jechuudha. Hattaa jiruu isaa keessatti illee namarraa adda ture, hattaa qabriin isaa illee namarraa adda taate jechuudha. Eega du'e illee. Akkana jechuun hayyan wa mayyitan du'aa jiruunsaa bu'uura rakkoo ta'e uummata Islaamaa irratti jechuudha. Amma akka maaltu gabbaraame kana gartee qubbaa irra ijaaraa adda godhaa fi saxaabaa fungoone waan akkanaa kana. Khaalid ibn al-Waliid qottoo Rabbii jayna goota haati deeysee jechuudha. Goota ija barbadaa ka ja'anii yoo jiraate Khaalidi. Khaalidiif hin godhamne. Khaalid kanaaf hin godhamne. Abaabakariif hin godhamne. Maali inni? Kasanuu aqiidaan isaa aqiidaa gartee karaarraa qaali takka ta'uusaa waliin. Hayyan wa mayyitan laala mallattoodha jechuudha. Hayyan wa mayyitan bu'uura rakkoo ta'e uummata Islaamaa irratti jechuudha. Hawaasa Musliimaa irratti bu'uura rakkoo ta'e jechuudha. Osoo gartee irrachaaf oonuu ka irracha daran kufrii gadi ba'e jechuudha. Maal amma akka namni gartee achi deemee ziyaaru. Qabrii isaatiin gartee waan ni ja'an. Ammallee gartee uummanni Islaaman tahin ka amantii biraa dhufu du'a isaa irratti argamu undur. Laalladhu. Du'a isaa irratti argamu jechuudha. Namni gartee Islaaman tahin jaarsa kana. Kullu haada maali jennaan ammallee gartee qabriin isaa kophatti baatee irra ijaaramee fi amma achii dhaqanii gartee qabrii haquu fi gartee jala ta'anii booyuuf akkasiif deeman jechuudha. Ummata saalihtoota awliyaa Rabbii jira warra Rabbiin karaamaa kanneef isaanuu qabrii isaaniitti irra gartee qabriin rasuulaatuun ziyaaramtu hin arraabamtu hin tuqamtu. Ni dhufan assalaamu alayka yaa nabiyya Allah jedhanii irra salaammatan. Nabiyyicha guddaa hiriyaa hin qabne kana maali jaarsi kun? Akkamitti irraa dubbattan eega du'e booda yoo jettanillee deem muqaddamaa isin muslim qara'e. Akkatti ulamaa'iin ulamaa'ii bid'aadha. Ulamaa'ii takka gartee ta diin islaam kana keessatti baasa fidaa deemtan akkatti dhawan. Abalu cubbuudha eeganni du'e boodallee. Abalu gartee hadiisa cubbuudhaan deema. Munkaraan deema. Baaxiliin deema jaanii dubbatan. Maali inni? Deem muqaddamaa muslim qara'e. Akka goggooti ulamaa'iin ulamaa'ii gartee karaarraa qaarte. Ulamaa'ii hadiisa daciifaan deemtu. Ulamaa'ii gartee hadiisa hin jirreen deemtu akka munkaraan deema, baaxiliin deema, cubbuun deema jaanii maali inni? Jechuun maali inni? Kasanuu aqiidaan isaa gartee kan beekamne. Tawxiinni isaa hin beekamne. Nuti keessa isaa irraa dubbachuu hin jirru. Zaahira isaa irraa dubbannaa jechuudha. Ilma namaa wanni irraa dubbatan zaahira. Wamaa caleynaa illa dhawaahir. Wallahu huwa alladhi yatawalla saraa'ir. Keessa isaa Allaha beeka, keenyallee Allaha beeka. Khaatimaa teenyaaf ta'e isaallee Allaha beeka. Laakiin maaliif rakkoo ta'e? Eegee inni addunyaa irraa galallee maaliif qabriin isaa rakkoo taate jechuudha. Awwaalcha isaa irratti khilaafni ka'e. Qeensiin dillisan argamte. Maali? Hattaa gaafa gartee dargiitis akkanumatti uummata islaamaa rakkisuu ture jaarsi kun. Tawxiidan fadhu, ahlu sunnaan fadhu, ahlu laa ilaaha illallaan fadhu. Wayyaanee keessa dhiisi akka gaariitti maxxanee waliin dalaguu ture jechuudha. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. بودي يا ربي نتولتي وأنا كناتي يجو. نما قرتي جرونيس نما ركزي إيجي نجو إلين قبرين ساتي في أول سالين خلاف إسلام أخي ستي قرتي أمتي بلا لا لا لما فكينيا عالم قد أبا علماء له أبا مجلسة شي آدم تولا رحمة الله عليه وأسكنه فسيح جناته. قافة إني أمري الدنيا راقلي دكتور زاكري بوست قريتشو عالم الرتي جنازة أكنت أوالمت هنقر جان جتشو جنازة أكنت أوالمت هنقر جان تشي آدم تولا تخلاف لتك سنجر تمنافقني هندي ربيا خيساتي هولة لا لا أو جنازة صارت حتى هنجا دكتور زاكر الدنيا دا بوست قريتشو خونموك أبري صارت خلافك أول صارت خلافك جروسا قوتو خلافا دبرسي غافا أنغو رافو في ديبان سن دوئتو من قبان تركام فتني أنغو فتنجيتشو إرغمان قويتا قو أنغو رادبتو نما إسي بربادو إسي بلا نجي إتين كاني ناجا نما مو إسا برباد ديمو ربي نقر غاراجيتشو نما أنغو بولولو فرنتيتو فينينو إتين كاني ناجا إرغمان قويتا دا تاسوما إتين كان إتون ديسي ناجا ويبليسا نممو دركين فوداني رخاين الله غرغارا يچو واي دم اسلاما خيستي نمني كون يرو هندا اكمجي وسو غرتي انغو تن اركان فودين مجلسي غرتي اثيوبيا دا فدرالا وسو اركان فودين مالجي دوئتو من غبان تركان فتني انغو تن فودتن جي يچو دركتي ابي دكتور ابي اركان فود يچو يارسخن بودا اخره وتدرك جلالا فوداني أجراني منت دوركني حربي ميقاكي أشرام بوجي جارسي خون عمري خنان جارسي هغانا غيوخون لالت جارسي هغانا غيوخوني غافا أنغور رافودان قيامات دابة إثيوبيا خيستي يجو حربي برا إغلوغي جارسي خون جرو سارت أكانا توري وبعد مماته إجينا الدنيا الراجل أول تسارت أكا كان يجو قبي الرجال جنازة ساحقنا ما ريقونا سبحان الله خرسولان حق ابن شيخ مالي هون نتي أما خاتمة ردبتش تنجر يجو إني ور عذاباتي ور جنتاتي نتي ور جنتاتي ور عذاباتي جتش تنجر ظاهر الراي يجو إني بؤر ركوته حيا وميتا دعاء جرونسا بؤر ركوته هوا سرتي يجو أمة مسلمان رتي هدو ركو أميجو warri gartee sagaleen teenya haa dhagayamu ja'u namni dura dhaabbate eenyu hottee dhoyfatee ድምጻችን ይሰማ ከጃንሰን ሰገንታ ድምጻችን ይሰማ sagaleen teenya haa dhagayamtu namni hottee dhoyfatee ummata san hidhaan hidhee tokkos Atlaantaa jirani beeyna tokkos Atlaantaa jirani beeyna kuni keessa jira adda durummaadhaan kanaati Atlaantaa sanii jechuudha. ورا أبو بكري في أستاذ أحمد دين جبل هنا قوري جار سخنة جامي هاسوما جار سخنة وياني وجه خدلقو توري كادري توري دبلي توري جرو سارتي بؤرا ركوتي إيه قدو إيه قبرين ساركو أمتيتشو إن من الناس يرقمان قويتا مال يعني بيتن مفاتيح للخير جي قرين ما ربين مفتار كخايجي مفتاح ملكي لا خيري لا ولا خير ملين بنو قرينا مو إن من الناس مفاتيح للشر والمصيبة